Itiyoophiyaatti dhalattee baqattummaan Keeniyaa deemuun waggaa 13 gara Yunaayitid Isteetis dhufuun ija ishee siyaasa biyyattii irra kaawwachuun barnoota siyaasaan Yuuniversitii Haamliin irraa kan eebbifamte Amaanee Badhaasoo Minesootaa Magaalaa Seent Poolitti bakka filannoo Fourth Congressional District jedhamutti Koongiresiif Dorgomuuf akka qophoofte beeksifte. Amaanee Badhaasoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Muneessaatti dhalattee Minesootaatti guddachuu ishee akkasiin dubbatti. Naannoon itti dhalatte aanaa Muneessaa jedhama. Ijoollee baadiyyaati. Baadiyyaatti dhalatte achiin booda Ameerikaa guddadhe Minesootaa Oromiyaa xiqqootti jechuudha. Shamarree Amaanee Badhaasoo Magaalaa Seent Pool bakka filannoo Minesootaa Fourth Congressional District jedhamuu fi jiraattota 1,700 caalan qabutti kan dorgomtu yommuu ta'u, dhimmi dinagdee fi fayyaa uummataa fooyya'u akka qabu cimsitee kan hojjettu ta'uu himteetti. Maaliif Koongiresiif dorgomuun si barbaachise gaaffii jedhu yommuu deebistummoo? Koongiresii District 4 Minesootaadha. Wanti na kaasee waan baay'eedha. Tokko lamaa miti. Tokkoffaa refugee ta'ee biyya kana dhufee komunitiin kenna guddaan baay'ee as jira. Steeta kanaaf ka mana naa kennee jaalalaan na guddise kana waan baay'ee deebisuufi fedha. Suni amma across the state organizing godhee beekaa uummata kakaasu akka waan nuti jaalannu waa'ee dinagdee, waa'ee health care, namnummaan jiru nagaa akka jiraatuuf waan dalagaa tureef waggaa 10 olitti. Communityin kuni representationii nama waa'ee uummata keenya baay'ee miidhaaru uummata keenya distriktii 4 jiruuf steeta kanaaf biyya kana keessa jiru waan adda addaatti ni miidhaara. Waa'ee health care namni baay'ee health care hin qabu, namni baay'ee nama baay'ee rakkachaa jira. Maaliifi COVID-19 uummata keenya baay'ee miidheera. So sanuma hundaa laaleetiin sa'aatii kanatti yeroo kanatti uummanni keenya representationii nama uummata jaalatu, nama uummataaf dalaguu fedhu, nama rakkoolee sanniiniin akkamitti deebii akka argatu irratti dalagu waan barbaachisuuf. Duulana filadhaa yeroo ammaa geggeessaa jirtuun dhimmoota dhiibbaa jijjiirama qilleensaa, walqixxummaa sanyii fi haqummaa dinagdee irratti xiyyeeffachuun akka hojjettu kan beeksifte Amaaneen bakka itti dorgomaa jirtu deeggarsa qaamolee hawaasaa garaagaraa irraa argachaa jirti. Amaaneen ajandaa gurguddaa sadii qabattee duulana filadhaa geggeessaa kan jirtu yommuu ta'u, isaanis namni hunduu tajaajila fayyaa argachuu akka qabu, rakkoo dinagdee uummataa furuu fi sanyummaa caasaa siyaasaa biyyattii keessa jiru irratti qabsaa'u akka ta'e dubbatti. So ajandaan kiyya sadii priority kan jedhamu namni hundinuu health care kennuufi qabna. Ikaanamiin akka nama hundaa namni hundi dalageetiin akka mana ofii argatee akka nyaataa fi hin rakkannee akka ijoolleen jiraa guddatteetiin steeta kana keessatti bakka jabaa geettu waa'ee faamilii irra guddinna irratti ajandaa kiyya. Itti aaneenne racial justice namooleen biyya kana keessa jiraatu namooleen nu fakkaatu especially namoolee African American sistema ka uummata keenya uummata African American sanaan dura waggaa 300-400 waliin miidhaa ture sistema san jijjiiruu akka uummata hundaaf nama African American taatee, nama Oromoo taatee, nama Itiyoophiyaa taatee, nama Eritriyaa taatee, nama Maangii taatee, nama Keeranii taatee abbaa fedhes ta'u nuti akka uummata Ameerikaatitti akka uummata Minesootaatitti nuti hundinuu ajandaa sadiin kanneen fuunee ikaanamii racial justice environmentii kenna guddifnee educationii kenna investiitti goonee akka fuundura deemnu akka sosaayitii baay'ee uummata ofii jabeessu taanu sanirratti ajandaan keenya. Waldaa hawaasa Oromoo Minesootaa keessaa kan hojjetan obbo Girmaa Hasan akka himanitti immoo Amaaneen hawaasa Minesootaa jiraatu kana keessatti hojiilee dargaggoota jajjabeessan hojjechaa turte. Dhaabbilee siyaasaa biyya kanaa keessatti sadarkaa adda addaa irratti hirmaachuunis sagaleen uummataa akka dhaga'amuuf nama qabsaa'aa jirtu waan taateef waldaan hawaasa Oromoo Minesootaa gama hundaan bira dhaabbata jedhan. Amaanee waan gaariidha argite fakkii gaarii ijoollee kenna hundaafuu taateerti. Nama fakkii gaarii ijoollee keenya hundaaf ta'e kana gargaaruun akka Oromootiif baay'ee barbaachisaadha. Waldeen hawaasa Oromoo Minesootaa yoomillee isii dhaabbata waldaa isiiti mana isii lammataati jennee yaadna. Yeroo hundaa waan barbaachisaa ta'e yoo jenne galmi keenya banaadha isiif. Amaanee Badhaasoo yeroo ammaa kana koomishinii mirga namoomaa fi haqa dinagdee magaalaa Seent Pool keessaa hojjechaa kan jirtu yommuu ta'u kanaan duras waldaa qorannoo Oromoo OOSA dabalatee waldaalee dargaggoota Oromoo idil-addunyaa fi kanneen biroo keessatti hirmannaa fi hooggantummaan tajaajilaa turteetti.
Koongiresii Ameerikaatti bakka buutuu naannichaa ta'uun bara 2001 jalqabdee tajaajilaa kan jirtu dubartii ganna 67 Beetii Makalam jedhamtu waliin kutaa filannoo Koongiresii afuritti dorgommii cimaatu Amaanee eeggata. Gabaasa sagalee Ameerikaaf qindaa'eef Alamaayyoo Qannaa, Minneapolis, Minesootaa.